Innaa kanaafiyyuu jechuudha Qananii Tuubii kan jedhu si bira hin jiraayee jedhiti gaafadhu dhaqii silaa oduudhaaf ol geessi oofa. Silaa arrabni keessi keessa gadi hin taa'u dhaqiitii gaafadhu. Chaanaalli mataan isaayyuu isa harka jira jechuudha. Waan itti sheer godhuu tokko iyyuu hin jiru habiibti. Maalifiini namni kun Yoo yaa nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtanii? Fayyaa qabdanii? Kabajamtootaa fi hordoftoota koo, an nagaan qaba, galata rabbii anaaf haa jiraatu. Jirtanii? Egaa har'as deebi'ee dhufeetiin hin jira. Wanti ani deebi'ee dhufeefis wantootuma muraasa muraasa tokko qabadhee dhufe. Wanti ani qabadhee dhufes yaani ani namaaf deebii deebisuu illee hin barbaadu. Garuu immoo dhugaa jirtu takka jechuudha. Dhugaa jirtu takka yoo dubbanne gaariidha jechuudha dhugaa dubbachuudhaafi. Dhugaa jirtu takka osoo dubbatanii maalifiini namni kun jechuudha nama alaala miti, nama wal beeknudha, nama hedduu walitti dhiyaannudha. Namni nu beeku hin jira jechuudha. Warreen tokko tokkoon keessan nu beekuu dhiisuu dandeessu, namoonni nu beekan immoo hedduutu jira jechuudha. Namni kun nama baay'ee takka walitti dhiyeenya guddaa qabnudha. Haa ta'u malee akkuma guyyaa kaleessaa isiniin jedhee rakkina uumame hin beeku. Torbee 2, torbee 3 guute jechuudha. Wanti kun jidduu keenya keessatti maal takka uumame ani naaf hin galle. Bakka nan dubbisinaa nan dubbisinaa dhumaani jechuudha dubbichi kan dhaabate. Tayyib bakka wanta tokko haartee jirti laata mucaan kun erga nan dubbisinaa jedhe. Amala koo keessatti immoo dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha, dhugaa rabbiiti. Namni tokko nan dubbisiin yoo naan jedhe nan dhiisa. Dhugaa waaqayyo jechuudha nan dhiisa. Garuu maal akka isiin taate naaf hin galle jechuudha. Dhugaa waaqaan viidiyoo isii dhaggeeffadhee bu'aa oolee dhufe dhugaa rabbii. Maaliifiin bakka kanatti anama waan an jedheen hin qabu. Hin arrabsine. Waan isiin dubbanne dhaggeeffattee noo taate viidiyoo isii keessatti na nyaattaa maal, namni akkamitti nama nyaata daraa rabbiiti. Namni akkamitti nama nyaata? Akkamittiin akkana namaan jedhama? Ani dhugaa dubbachuudhaaf anaan naan jedhamee dhiisiti, gaafa namaan na nyaattaa maalinnaa namni namaan jedhu ni naara dhugaa rabbi jechuudha. Natti dhagahama hedduu takka. Hedduu takka natti dhagahama. Rabbi maaliif akka ta'e hin beeku, garuu namni akkamitti namaan na nyaattaa namaan jedha? Na nyaattaa, kootu muradhu na nyaadhu. Waanan jedhe tokko hin qabu sila. Maali kana hunda dubbisuu maaltu geesse? Rakkoo maaltu jira? Rakkina biraa qabdaa obboleettii tiyya? Yoo rakkina biraa qabaatte na beekta, gara keessattiin koottu natti himadhu. Dhugaa rabbi jechuudha, hedduu takka hedduu takka dubbachuu dadhabeen viidiyoo dhaabeen deebi'ee. Rakkina biraa hoo qabaatte ilaa haadhoo tiyya, dhugaa dubbachuudhaaf ani kaleessa hunda keessan dhiifama gaafadheetiin hin jira. Namni hin balleessa, balleessa isaa sana baree duubatti deebi'ee of ilaalee dhiifama erga namaaf nama gaafate yookiin immoo dhiifama erga godheen booda garaa dhiifamaa namaaf qabaachuudha. Kanaan booda irra deddeebi'ee wantoota meeqa meeqa dubbachuun minim xiqimii hin qabu jechuudha. Faayidaa hin qabu. So ni dogoggora, namni hin dogoggoru hin jedhu, hin dogoggoru hin jedhina. Hin dogoggortani jechuudha. Tokkorra lama dogoggortani. Anuu amma tokkorra lama dogoggoreetiin hin jira. Kana booda garuu dogoggora sadaffaan dogoggora jedhee hin yaadu. Rabbiin immooyyuu isa gaafa dogoggora sadaffaa ani itti dhufe yaa'u lafuma kanarraa na balleessuu naaf wayya. Dogoggora sadaffaa keessatti. Dogoggora lama dogoggoreetiin hin jira jechuudha. So maal isinii jechuun barbaade, na nyaattaa kottu muradhu na nyaadhu kottu maal ta'ii kottu maaloo haadhoo tiyya, na beekta, wal beekna, walitti dhiyeenna qabna, isa har'aatiif imooyyu silkii koo beekta. Maalii rakkoo kana kanatu jira, rakkina kana kanatu jira, akkana naan jette, akkas naan jette, waa yoo kana siin jette siin jedhan jechuudha. Yoo kana siin jette, yoo kana si goote siin jedhani, waan akkana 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 maaliif narratti raawwatte, maal akkana maaliif naan jette, kootutii naan jedhe. Yani wabii itti qabattee wabii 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 jettee raawwattee ana maaliif maa kirriirra na oofta? Wabiin ikkoo mirga isaati, dhageeffadhu laa sitti hima. Wabiin fakkeenyaaf si hima, dhageeffadhu. Waa takka mana keetii dhabi. Yookiin buna dhabda, yookiin soogidda dhabda, yookiin sukkaara dhabda mana keessa. Ollaa kan keetirraa bitattee deebisuu hin deebistaafi waan taateefi hanga bitattee deebistuufitti yeroo sanatti atattamaaf barbaadda waan sana yoo taate ollaa keetirraa waa liqeeffachuudhaaf gaafa dhattu yookiin soogidda dhabda, yookiin buna dhabdee, yookiin sukkaara. Fakkeenyaaf waan kana ollaa keetirraa liqeeffachuu gaafa dhattu, I'm sure waan kana jala murtee raawwatte Argachuun qaba jettee hin dhaqxu bar. Argachuun qabaa jettee hin dhaqxu. Nan dhabas jettee yaadati kan ati dhaqxu jechuudha. Dhaqxee ni gaafatta. Yoo qabaate abbichi sii kenna. Yoo hin qabaatin immoo hin qabu siin jedha dhabdee deebitee galta jechuudha. Zaaseem. Kunii fi gaafichi kootiif kan wabiitis waanuma akkasiiti jechuudha. Ani amma waa'ee wabii bira darbaan jira beektaa. Waa'ee kanaa deebi'eellee dubbachuu hin barbaadu. Saba koos dhiifama gaafadheetiin hin jira. Dhiifama koo narraa yoo fudhatan fudhatanii yoo fudhatuu baatanis homaa gochuu hin danda'u. Kanaafuu wabii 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 jettee raawwattee wabiidhaan qabattee raawwattee maqaa na godhattee hin ka'in jechuudha. Ani dhiiseen jira waa hunduma isaa dhiiseen jira. Tokkicha namni erga waan takka dhiifama jedhee raawwatee bira darbee wantoota sana duubatti deddeebi'anii wanti nama achitti gadi nama qosoqosaa oolaniif hin jiru. Wabiin immoo tole jechuufis mirga isaa dide jechuufis mirga isaa jechuudha. Akkuman dursa siin jedhee meeshaa tokko ollaa keetirraa liqeeffannaa gaafa dhatte yookiin hin argatta yookiin hin dhabda gaafa dhabde dhabdee deebitee galta jechuudha. Gaafa argatte argatteetta galtee itti fayyadamta. Kunis immoo hojjaadhuma sanaati. Fakkeenya sanaati himaa jira jechuudha. Wabiinis yoo isaaf mijate tole jechuu danda'a. Isaaf hin mijanne taanaan immoo dide jechuu danda'a. Mirga isaati jechuudha. Ani waan narraa eegamu takka yookiin immoo wanta natti fakkaate takka godheetiin hin jira miti. Isaaf hin taane taanaan mirga isaati diduudhaaf. Dirqamsiisuudhaaf hin danda'u. Hin ta'aafoo ta'e hin ta'aaf hin ta'uufoo ta'e hin dhiisa kallaqa. Aganuma jechuudha. Malee wabii sitti fakkaadhee maaloodhaa maarroodhaa. Ere ere sheemno dhugaa rabbii sheemidha. Sheemidha. Aga kana hundarraa wal ga'uu hin qabnu aniifati. Aga kana aga kana ahii. Isa waa'ee qallina kan kootii immoo jechuudha midhaan hin nyaattaa mana madaamii hojjettaatisii hin nyaattaa maaltu si keessaa nyaata nagarii yaadda nagarii yaadu. Ati fakkeenyaaf amma furdinni kee kun waanuma gaashaa wayii sitti fakkaate waan gaarii sitti fakkaate furdinni akkana furdatamu kun waanuma gaarii sitti fakkaate gaarii miti bara. Gaarii miti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha akka obboleettii tiyyaa takkatti yoo sitti hime kuni gaarii miti. Ati ammoo odoo inni tokko dhufee raawwatee iyyuu fiigdee jalaa ba'uu hin dandeessu. Ani immoo fayyaa qaba galata rabbii fayyaan qaba fayyaan qabdu kan naan jetteef jechuudha fayyaan qaba. Qallinni nyaata dhabaniidhaafii miti. Waan nyaata waan dhugan dhabaniidhaafii miti. Qallinni maal akka ta'e sittiin argisiisa. Tole sana eegi. Tuncaa qabu qabu barbaadde jechuu barbaadde natti fakkaata garuu. Yaa'ii mana abbaataachin hin argitaadha. Liqeeffannaa deemaa hin jiru bar kan keenya iyyuu itti wallaalaa jirra. Kanaaf iyyuu jechuudha nama akkasii akkasii barbaadde. Taragaaggee taragaaggee jechuudha. Waan hundayyuu arguudhaaf adeemaa jirta. Immoo waa baay'ee wanti beektullee jira. Waan akkana si ancaaca'u tokkollee hin qabu jechuudha. Odoo beektuu oduma sirriitti gadi fageenya waa hunda beektuu yommuu akkana taatu baay'ee takka na ajaa'ibde dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Baay'ee takka na ajaa'ibde rakkinni kan kee maal akka ta'e naaf galuu dide jechuudha. Immoo isiidhaaf kanan dhokseefi fi ani chaanaala sheer natti godhinni jennaanin sheer gochuufi dide. Chaanaalli mataan isaa barii chaanaallimti haati cabsaa barii wabii harka jira gaafadhu. Chaanaalumti mataan isaa jechuudha. Chaanaalumti kuni mataan isaa isa harka jira. Sii galee maqaan isaa gubbaarra ni haadha cabsaa jedha malee gara keessatiin qananii jedha. Tish jette na baddeettis keessattuu immoo kunoo intalli kun dhufteeti amma sammuu kun na jeeqaa jirti jechuudha. Dhugaa rabbi. Innaa kanaaf iyyuu jechuudha Qananii tuubii kan jedhu si bira hin jiraayee jedhiti gaafadhu dhaqi silaa oduudhaaf ol geessi oofa silaa arrabni keessi keessa gadi hin taa'u dhaqiti gaafadhu. Chaanaalli mataan isaa iyyuu isa harka jira jechuudha waan itti sheer gurguratu tokko iyyuu hin jiru habiibtii tiyya wanti itti